nama sadi dhabe. Lubbuu sadii. Jaartii ilmoo takka. Namni hinaafee lubbuu isaatis hin beeku akkuma daa'ima saniiti eeguu fedha. Kanaafi akka malee ta'e muraati yaadaan biis ta'ee taa'u jira. Ni darbitamoo duuba lama akka ni tajaajila. Namaafi mananaan amma namni meeqaa kun dawwalee nuufi jirraa kun hinaan jechuudha. Yooni namaan si kana biyya Soomaalitti hin kuchisa kana biyyoon Soomaalee taatu yoo isa Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirtan isin jechaa jirra galata waaqaa dachaanee jirra daawwattoota keenya ammaas ibsaadhaatu alaan ol deebise akkuma Aishaan loltee nu ariiteeni Aishaan nu ariitee ulaa cufattee buusuma deemte mana daawwattoota keenya wallee suuqa keessa kutattee fakkaattee amma oguu ibsaan ala nu dhufee ibsaan alma wal dubbannee ala viidiyoo illee isin hin marree daawwattoota keenya bakka ittiin ibsaan galutun bakka mootummaa keessa gala. Manni isaa kun mana mootummaa cinaadha. Kaameeraa mammaruun hin ta'u mana mootummaa cinatti ni beektan jeen yaada warri kaameeraa beektan. Kanaafuu manatti ol deebinee ibsaan mana nu ol deebisee daawwattoota keenya amma viidiyoo isinii maru jirra. Isaanittiin isin dabarsa daawwattoota keenya. Akkasii deebinee jirra ammaas wanni deebitanii maal yoo jettan waa'ee maaree ibsanii inni kun nu biratti argama. Jaartii isaa ta'uu danda'e nurraa dhorkachuu maaliif akkam jettan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota kan hojjetoota keenya akkam isin nagabdanii jirtanii jirra. Akkuma isaan jaanitti gaa aaranii isaan manarraa boo'u jiruun ana alaatti dhufee ol deebisee alatti illee kaameraa isinii baruu hin dandeenye akkuma miseejotti. Achumaanuu kunoo mee waan jaalannis gaa walumaan gatteenyaa asweenee rakkoo jirtu tana falatti keenya. Egaan daawwattoota keenya gaa amma jaartii ibsaadhaa TV jaartii muraatanaatitu ajaa'iba nutti daa'ima fuudhame sanii wajjin jaartiin saatun ibsaan nama nu bira taa'u kana haasoo isaanii agartanii jirtan viidiyoo akka ishiin wal marii wajji qaban jaartii muraatanaa wajjin ibsaadha Aishaan jechuu kooti daawwattoota keenya Aishaadhaa fi jaartii muraataa haasoo bareedaa wajji qaban akkam goota viidiyoo salaaltan akkam goota Soomaalitti nin gurguradha waan jedhamu fa'aa achi kannee walii keessatti argaa waan jedhamuutu akka isa jira viidiyoo san keessatti wal marii ni jirti jechuu kooti. Kanaafuu manuma kanatti viidiyoo osoo maru jirruuti makaddaa hundaan ta'ee daawwattoota keenya lolaaf dhuftanii jirtee baanee yaanee nuti karatti walitti dhufne malee ibsaa kanaafuu gaa ibsaan dhorkuu ni danda'amu ibsaan waan amma ijoon amma jaallatanii dhagee Atimma daawwattoota keenya dhaggeeffadhaa. Utamma isin kana utti nagarre mana isii dubara isin gabbaate kan isaa ibsaa wajjin mana daawwattoota baatee tiimnee jiraame daawwattoota keenya. Isin dura isin okkee isin dura isin jiraate. Boona garee nuti dura Maaliif ilmooti akka isin fuutee bachiiftu jaartiin bachiiftu nama sadiitti gaalu duraan hojjeta ture kanaaf lubbuudhaan lubbuuf hin deddeemu jira jaartii isaa tana akka naagaa isa kan akka naagaa batu jedhee na dubbachaa jira sirraa qaanfatte saayibummaa waliin qabdan tanaa jecha ammaas gama tokkoonis akkasitti walitti dadamfitan sababni kana saayibummaa namuu saayibaa kun beekamu أولاً نتيجة ومجالتي سامة خدام كوي تبقى فناو غايب سامة من خير ابن الجبوب كان الرأي اسمان لك قبل جدتهما انتقافي قولي بان وبان كارك كتير جرال بونا مسدي جاسو سنكيسا سي جرائي جنن لال بكيسين كتيو بيت مهمي أن نور تكي لالا أنما الرأي مكا باي تيمور هذه الرأي دلقاي نيم بيخاني مو يسنك video ati gadhiifte mal laalee akka dhutaati dhugaa fakkeessa boqoo fayyadee illee argaa jirti dhugaa qabdee akkasitti rabshaatti gootee video ati gadhiifte illee argaa ilmoo wagantaa sana bakka ta'e isin garuutti mul'anne dhalaan tuchaa hinnaan harree guli tokko beekadhu walirraa akkaatu
warra silaa isinatti himatuu qabdi. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya ibsaan nu garsiisuu qaba. Nu garsiisuu qaba. Barsiisuu qaba. Barsiisuu qaba. An bakka isin jiran hin beeku warra. Amma isummaan isa qotte. Wa dhiiroo laaluuf kutte. Asuma dhiifnee kunne nuti. Laaluuf kutte. Ta'uu mala. Wa ajaa'iba. Naa isaanii wal quba qabanii mire yaadatti muraati. Wal quba qabanii? Isaan dhaqqa laaluu biraa qotte malee Nu faana baate gartee laaluudhaaf. Isin dhufes quban qabu. Isi dhuftes quban qabu. Harattu amma gaa dirqama isis yaami kan irra dawwali. Bakka jaartiin muraattuun daa'ima safuutee geessite. Lubbuu isiitu eegu feeti bakka dhumma isheen sun. Haan geessitu mala bakka kanarratti karoora akkam jettoo? Tarii ammaan tanisi achitti isaanii waa geessu qotte. Gazamin gabbata. Si jalli wayiidha. Antu amma isin bakka nyaama wayi. Atis wayi harka isaa qabdaa jechuun. Harka isaa qabdaa mirate. Harka isaa sin jenne. Harka isaa qabdaa hin jenne. Si garuu ni fichisiisa. Gaafa dhus hin jenne qoroddo ennoo sitti himte. Akka duraan isirra roobdan sanitti sila har'aan jaartii muraasan isintu baasisiisa. Arra wayyaroon isii abayyi. Waan nuti jechuun nuti nutti ulfaate maas. Jaartii nama kamitti Osoo ati jirtu. Inni himsiisa barani inni himsiisuu hin dadhabne. Oggas isii maaltu haati taasisu jirtu itti dhuftan moo isin? Laa kamatti taa'u jirti. Mana keessaa hojjetu. Mujala baadasa. Nuti gabbaadhaan mujala baadasa. Kaameeruma kaannee taa'u jala jennee dhufu. Mujala baadasiin. Kaanarraa yaattee dhuma kaddaan Kaanarraa yaattee gabbaani beektaa nuti alatti. Amma gaa bakka isin kutte haa hin beeknu nuti eeguus mana jirti. Amma akkuma nama isii jirtu waan tun deebi'u jechaan si jala ol deemee waan argu ol deebi'utus. Simanoo isii deemti isuma deemalee isuma. Egaan daawwattoota keenya gaa amma nuti aarree jirra daawwattoota keenya sirrumatti aarree maaliif jennaan muraat kuni nama hundaa'u ni mararamus nu qofa isin daawwattoota keenya illee mararu jirani garra hanga isin rakkachaa jirtan galatoomaa isinilleen nutilleen jalaanaaf ne barbaadaa jirra daawwattoota keenya akkam irra akka ga'e innilleen isallee bira dheenee isin garsiifna viidiyoolee isin marra laafaadha baktaa'ee akkana ciisu jira maaliif baktaa'ee beektanii daawwattoota keenya nama sadii dhabe. Lubbuu sadii. Jaartii jedhamoo takka. Namni hinaafee lubbuu isaatis hin beeku akkuma daa'ima saniiti eeguu fedha. Kanaafi akka malee ta'e muraati yaadaan biistee taa'u jira. Ammoo ibsaan harka bakka gartee nuti isa shakkine jaartii isaa shakkine tana bakka tana ifa godhee nu qulqulleessu qabarraa isiirraa. Awu yoo quba qabaattee sirriitti akkasitti akkuma viidiyoo irraa san taate mul'iftee nu garsiisuu. Ilmoo muraatii fi muraat nuti wal garsiifnee muraat kana akka namaa deebisuu nuti daawwattoota keenya yookaan harka isaan qabuu jetteetuma ifa kanatti miidiyaa kanarra baate as deebitee dubbattee dhugaa san nu garsiisuu kana ibsaarraa eegganna nuti daawwattoota keenya. Viidiyoo isiin marte santu nu amansiifnee bara. Dhagaa kaayattee bara. Dubbachuudhaaf amannu san bakka sanii namanu. Ragaa kaayatte. Egaa daawwattoota keenya mee daawwattoota keenya egaa ati samma jaartii isaati jaartuma ibsaa san qabaadhaan hanjaan komantii irratti illee jaartiin ibsaa isin harkaan beeyni jechaa jiran daawwattoonni dawwalee telefoonaan akkasuma jettan illee daawwattoota keenya nama baay'een naa dawwala itti saalaan illee. Isin turoo ibaddi hin jeema. Tamen. Summaan turoo hin galaabaddi. Ni eegaara narraan tan akka ta'a asitti amma gabbaatee malee ni eegaara dura. Baddu baddee isa dhahiitee hotis isin. Kadhaitu qabdu baddu. Kanaafuu daawwattoonnis isii tana jabeessaa jechaa jira isii quba qaba. Kanaafuu daawwattootaaf maal dhaamtamee ati yoo? Eegaa. Anga akka isii namni badii qabu haadha mana keetiiti waan taateef. Isii san angan dandeetti ni baasisiisaa jeetiin abdii qaba. Ni baate inshaallah. Inni namaan dhufatu lubbuun namaa baddii akkanatti hin dhabamtu lubbuun namaa lukkuun taane baddii hin dhabamtu ni baati. Ni baasisiisa isii akkanatti baasisiisa garuu isin naaf obsaa malee ni baasisiisa. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo itti aanu qabannee waan irra geenye hanga isinii deebinutti nagaan nu turaan isiniin jaa ulfaadhaa gama kiyyaan gara muraat deemu.